Maqaa waaqaatiin nagaa bultanii. Ameen. Maqaa waaqayyoo ulfaataa ta'u. Amma hin jirtanii jechuudha. Hin jirtanii mi? Jirra jechuudha. Maqaa waaqayyoo ulfaatu torban gara afuriitiif wal faana waldaa kana hin dhufne ture baay'ee isin yaade. Namni na yaaddanii hin beeka isin martinuu akka na yaaddan. Maaliif jennaaniin cheerchiin kun isin martina jaalattan. Ameen. Proof isinii godhuun kolfitanii mi isin martina jaalattan jennaan. Okay, proof isinii godha. Akka namni martina jaalatu. Namni na hin jaalanne harka baasi. Gara galaa laalaa marti keessaniyyuu eenyullee hin jiru. Eenyullee hin jiru. Duuba gara galaa laalaa. Namni martina jaalata. Ameen. Mistirii tokko isinii hima. Na dhagaattanii waliin jirraami. Mistirii nama maraan jaalatamuu akka kiyya. Isinitti himu. Namni marti na jaalata jedha amana. Namni marti na jaalata jettanii yoo amantanii isin jibbee baatee isin maal amantanii na jaalata amantanii. Kanaaf ani isin martinuu na jaalattan jedhee amana. Na jaalachuun ammoo keessan. Anammoo hunduma keessaniyyuu isin jaaladha waaqayyo haa ulfaatu. Obboleessi kiyya marruun keessummaan qara anaa dhufu jedhee ture. Keessummaan walakkaa kenna jirtan maqaa hin waamu sababiin illee gaafa maraa nama irra deddeebi'aa waama waan ta'eef warroonni guyyaa hardhaan waliin waaqeffachuuf dhuftan waaqayyo isin haa eebbisu. Obboleewwan tiyya lamaan qara achi biraa maqaa hin dhoofne Awustiraaliyaa irraa kanuu dhufan Ruufee fi Milkoo baga nagaan nu dhuftan maqaan isaanii qara hin himamne maqaama isaanii himuu fi obboleewwan keenya Awustiraaliyaa irraa kan dhufani waaqayyo isin haa eebbisu naa ulfaadhaa isiniin jechuu jaaladha. Hin iyyaara naf fakkaate maayikii odoo jijjiiradhe kana wayyuu oolu na dhagaattanii. Eshi adda yeroon kennallee waan deemeeruu fi gaggabaabsaatuma deemnaa narraan galtan garuu hin dheeressa jettanii sagantaa ufumaa dheeressa waan ta'eef karaa addaan fo'ameenii haawwatii tiyya warqii sisteerii fi itti yaastuu baga waaqayyo isin gargaare. Sisteerillee baga waaqayyo isin gargaare guyyaa hardhaa kana galataaf isin dhiyeesse jechuu jaaladha. Hunduma keessanuu keessattuu haawwatii mana kana waaqayyo isin naa haa eebbisu. Ameen. Naa eebbifama. Wanti hundumtinuu gatii qaba. Ka jedhu akka waliin dubbannuuf yoo taane akka waliin ilaallu barbaade. Wanti hundi gatii qaba. Gaaris ta'e hamaa. Wantummaan nu goonu hundumtinuu gatitu jiraa jechuudha. Waan lama sadi gaggabaabduu isinii keessa deemee isinii ilaala waliin ilaala. Gaarummaan xiqqoon nu agarsiifnu fakkeenyaaf gaarummaan xiqqoon nu agarsiifnu yoo qalbii guutuun na dhageettanii yeroo guddaa isinirraa hin fudhadhu. Yoo ammoo qalbiin keessan gamaa gamana ta'eetiin jedhe sa'aatii 2 fudhadha. Daqiiqaa 30 dubbachuu danda'a sa'aatii 2 dubbachuu danda'a. Kanaaf qalbii naa kennaa yoo akka dafee fixu feetan. Gaarummaan xiqqoon isin agarsiiftan. Gaarummaa xiqqoo jennee waan yaannu keessa akka fakkeenyaatitti isinii fudhadha. Istoora dhaqaattan Walmaarti ta'uu danda'a, Wiinkoo ta'uu danda'a, Fireed Maayer ta'uu danda'a, Kaaskoo ta'uu danda'a. Isinii istoora dhaqaattanii namni tokko immoo istoora kaba'u meeshaan jalaa kufa. Meeshaa kana gargaartanii nama kana yookiin makiinaa irra keettanii fi yoo taanii gaarii inni dhiibaaru irra keettaniif nama kana hin beektan isin. Ammuma argaattanii inni rakkatee meeshaan isaa jalaa kufnaaniin meeshaa san gaarii irra keettaniif. Wanti kun yoo ilaalan baay'ee xiqqa. Garuu gaarummaa guddaa tokko namatti agarsiiftanii jechuudha. Namni kun waan isin gargaartaniif hin gammada. Lammaffaa ammoo gaarummaa isin gootan kana nama biraatiif illee innillee godhuu yaada. Isinillee deebitanii qalbiin keessan nama dadhabe tokko waan gargaartaniif keessi keessan isin gammada. Kanaaf gaarummaa dabarsuun barbaachisaa jechuudha. Gatiin isaa nama kana waan gaarii akka inni itti fuufee hojjetu kakkaasuu ta'a jechuudha.
Isiniif immoo gatii waan gaarii kana hojjechuu keessi keessan isin gammada nama dadhabaa tokko yootaan nama meeshaan isaa jalaa kufe tokko gargaare jettanii jechuudha. Lammaffaa immoo akka lammaffaatitti ka fudhadhe dhiifama gochuu filachuu. Baay'ee dhiifamni filanno. Namni tokko yoo isin yakka yootaan yoo isin baddan waan keessa yoo isin jalaa balleesseef miidhe yoo onnee keessan isin madeessa. Namoonni tokko tokko hin jiraan eebalummaa onnee kiyya na madeesseera baay'ee keessa kiyya na miidhe ka jennu. Yoo nama akkas isin godhe tokkoo fi dhiifama gochuuf murteessitan. Dhiifamsi maal inni? Murtee. Yoo murteessitaniitiin jettanii gatiin waan kanaa gaafa isin nama kanaa wal dhabdanii onneen keessan boqonnaa hin qabu. Nama wal dhabdaniin sana gaafa argitan hundumaa dhiigatu isin danfa. Galtanii lamana keessanii boqonnaa hin argattan. Gaafa dhiifama gochuu filattan ammoo akkuma nama hidhaadhaa hiikameeti. Nagatu isiniif bu'a. Onnee keessan irraa wanti wayii isiniif caba. Boqonnaa argattan jechuudha. Nama san hennaa ka qara hennaa argitan aartan ka dhiinni keessan ol isin ka'u. Amma yoo nama kana argitan nagatu isiniif bu'a. Sababii isin nama kanaa wal dhabdaniif maatiin lamaan gargar badeera ta'a. Maatii kanatu walitti deebi'a. Namni dhiifamsi godhameef kunillee ka qara yoo asiin isin argu karaa saniin lixu. Ka yoo fuula walitti dhuftan walirraa garagaltan. Ka yoo istooraa wal argitan karaa adda addaa luftan. Walitti dhufutu dhufaa jechuudha. Dhufeenyi walitti hariiroon maatii qabu walitti dhufaa walitti fayyaa jechuudha. Dhiifama gochuu keessaniif immoo namoota biraatiif illee fakkeenya gaarii taatanii jechuudha. Dubbii tokko kaasanii ibidda itti naquu osoo hin taane bishaan itti naqanii fayyisuun akka danda'amu nama barsiiftanii jechuudha. Waliin jirraa? Waliin jirraami? Maqaa Waaqayyoo kolfaate haa ta'u. Kunini positive party jireenyaa laalaarra jechuudha. Gatii waan positive party isaa laalaarra jechuudha. Negative party isaa hoo akkasuma negative party illee qaba. Fakkeenyaaf namni tokko yoo of gatuu beennaa yoo ofiif tekeriin goone jechuudha. Akkasin taatu namni gariin maa akkana uffatte jaareera maa akkana taate asiin boodamu bakka nama of jibbeeru wayii fakkaatu. Nama of gate tokko waanuma arge ka nyaatu waanuma arge ka dhugu ka nyaata ofiitiif hin eegganne waan itti dhufe maraayyuu ka godhu maaltu itti gahaa deema. Waanuma argitan yoo nyaattan maaltu isin dhufaa deema. Qaamni keessan eda'aa deema. Akkasii miti. Gaafa qaamni keessan eda'ee furdattanii daayibeetikii ta'utu dhufa. Onneen isin dhukkubuu jala qaba. Dadhabbiin isinitti hammaata. Gaafa deemtanii gaafa qaamni keessan baay'ee furdatee ka'een booda hin qannasa jettaniillee qannasuu dadhabdanii jechuudha. Jireenya keessan keessa frustration itti dhufaa jechuudha. Yoo taani aaritu jireenya keessan keessa dhufaa jechuudha. Kabraa ammoo rakkoo jalaa ba'uuf jennee sobu. Baay'een kennan sobnaami. Yoo wanti wayii nu dhufeetiin jedhee hin sobna. Maaf rakkoo jalaa ba'uuf jennee jechuudha. Fakkeenyaaf barataa fudhachuu fedhe fakkeenya kanarratti. Barataan tokko iskuula dhaqeeti. Iskuula barsiisaan hojii manaa kenneeraaf. Hojii manaa kana barsiisaan hennaa isa gaafatu osoo hin hojjanne hojjadheera jedha. Booda irra barsiisaan yoo laalu barataan hojii manaa kana hojjetee hin jiru. Wantichi jalqaba dubbiin diqqo hennaa dubbatan jechuudha. Hee kiidoo hojii manaa hojjetteetta? No hin hojjanne. Hojjadheera dhugaan himnee jechuudha. Booda hennaa barsiisaan hojii manaa kana ilaalu barataan kun hojii manaa kana hojjetee hin jiru. Maaltu dhalatanii fakkaata wanni diqqoon kaate kun? Barataaf barsiisaa keessatti wal amanamummaa balleessiti. Barataaf barsiisaa qofa oduu hin taane barattoonni kuuwwan kehennaa inni isa sobu arganii barataa kana sobaa godhanii ilaalanii jechuudha. Achiin booda namni kun maal ta'aa dhufaa gireediin isaallee rizaaltiin isaa gabbu'aa dhufaa jechuudha. Maaf barsiisaan illee namni kun soba jedhee waan isa yaaduuf jechuudha.
Wanni dubbiin xiqqoon suni barataa irratti jireenya isaa irratti affektii guddaa fiduu danda'a. Kanaaf sobuun hin barbaachisu. Gatiin sobaa deemeetini barataa irratti rizaaltiin isaa akaadaamikaalillee akka inni gabbu'aa ta'uu fi deemee sirmaa barumsa ofiirraallee akka inni dhiisu isa gochuu danda'a ka jedhu jechuudha. Kabiraa immoo obboleewwan kiyya kaduutan an obboleessi keessan kadu nama ajjeeftanii beektanii jennaan torbaan adhaa maal jenne jennee minu martinuu maaliin nama hamanna hinnaa baay'ee hamachuu yoo ilaalleetiin jenne hamachuu fi oduu sobaa babal'isu hennaa hamti hennaa hamatan himmi oofti waan namaa kana hennaa qaaqanii maal jedhe achiin booda hoo ishii dadda ati biqa waaqa geechitee namatti himtu hennaa oduu oo'uu argatanii jettanii namni lawaa hamati yoo waa itti himta jettee ishii gurra walii kennanii dhaga'u jechuudha. Hamti himmi oofti. Namni tokko oduu sobaa iddoo hojiititti dhaqee waan nama tokko soba jechuudha. Hennaa namni tokko waan nama tokko iddoo hojiitti dhaqee sobu namoonni hojii waliin hojjetan kun nama kana akka sobaatitti ilaalanii jechuudha. Hiriyyummaan namoota garaacha jiru kun hin bada gatii sobuuti. Namoonni wal amanuu hin dhiisan. Tarii gaafa dhugaan nama kanaa deebi'eef ammoo namtichaan oduu sobaa babal'ise kuni maal ta'a? Sobaa jedhamee waamama, hamataa jedhamee waamama. Namarraallee addaan ba'a jechuudha. Namoonni yoo nama dhiibaniitiin jedhan kophummaan nama dhaga'ama. Kophummaan ammoo istireesii namatti fida. Hagas dirasii ga'uu danda'a jechuudha. Kanaafi wanti diqqoon yaannee nu hojjannu gatii guddaa akka nama kafalchiisu. Wanti hundumtinuu gatii qaba akka isiniin jedheef. Keessa deemtanii ilaaluu hin dandeettan. Kitaaba qulqulluu irratti illee gatiin waan gaarii hojjechuu fi gatii waan hamaa hojjechuu maal akka ta'eetiin jedhe ilaalleetiin jenna. Kakara obboleettiin teennaa dammitti fi daamattiin teennaa mi'ooftuun nu dubbisanii Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 7 irraan dubbisanna. Mee waliin baasna waliin jirra. Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 7 haga 8. Waaqayyo kan itti gaa'isanii miti yoo hin gowwoomina. Namni immoo waanuma facaase hin galfata jedhame. Namni maal godha? Waanuma facaase hin galfata jedhama. Lakkoofsa 8. Namni akka yaada foon isaatti facaasu yaada foon isaa sana irraa badiinsa hin galfata jedhama. Akka yaada hafuuratti kan facaasu immoo yaada hafuuraa irraa jireenya bara bara hin galfata jedhama. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Eertuun kun kan barsiisaa jiru gatii waan gaariitiif waan hamaati. Qara maal isiniin jedhu wanti marti maal qaba? Gatii qaba jedhame. Maqaa Waaqayyo ulfaatu. Eertuun Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 7 haga 8 irratti nuuf himaaru namni martinuu waan facaase akka haamatu. Eertuun kun kan nutti himu gatii yoo waa'ee dharraa foonii kenna facaafanne kan haamannu maal inni dharraa foonii kenna haamannaa jechuudha. Yoo waan hafuuraa facaafne hoo kan haamannu maal inni waan hafuuraati. Innis jireenya bara baraati. Ameen. Obboleessa keenya. Obboleettii tiyya. Haadha tiyya. Abbaa kiyya. Obboleewwan tiyya. Maal facaasaarra? Iddoo hojiititti maal facaasattan? Mana keessanii maal facaasattan? Maatii keessa irratti maal facaasattan? Ollaa keessan irra maal facaasattan? Hiriyaa keessan irratti maal facaasattan? Anillee maal facaasaarra? Waaqayyo waaqatti gaa'isanii miti. Namni martinuu waanuma facaase hin haamataa jedhaara. Waan osoo haamanne haamata isaatti gammannu facaasaarraa. Firiin isaa uduu gahee daraaree gaafa haamannu san waan itti gammannu bilbila gaafa namatti bilbiltan maal facaastan? Gaafa qaamaan namaan wal geettan maal facaastan?
wanti isin facaastan suni ga'ee gaafa daraare daraaraa isaasa nyaachoo jaalattu kadha aniif isin of gaafachuu qabnu isa kana wanti ati kaleessa goote sun ol bayee mutee daraaree gaafa jedhe nyaachoo feeta wanti nu facaasuu qabnu waan yoo inni daraare nyaachoo dandeenyu ta'uu qaba. Dinnicha namni facaasuu fi ga'ee nyaadhee irraa gurguree waa argadha jedheeti. Qamadii namni wanti facaasuu fi ga'ee irraa nyaadhee maatii kiyyallee nyaachisee firootaaf illee kennee gurguradhee irraa bu'aa buufadha jedheeti. Facaasa. Isin maal facaasaa tanadha? An maal facaasaara? Gaafa qamadiin sun ga'ee akkamishatti gaafa ni ga'u abbaan hin gammada qonna isaa sallaalee akkamishaanaa ga'ee barana hin beela'u jedhee abdii godhata. Isini wanti kaleessa galgala bilbilaani obboleessa keessanitti obboleettii teessanitti haadha keessanitti abbaa keessanitti facaastan sun yoo ga'e daraaraa isaa nyaachoo feetane. Qorontosii lammaffaa 5:10 kanaafuu nuti hundumtinu murteef barcuma Kiristoos afotti hin dhiyaannaa jedha. Waan facaafne hundumaaf waan goone hundumaaf kanaafuu nu hundumtinu murteef barcuma Kiristoos afotti hin dhiyaannaa jedha. Aniif isin gaafa barcuma Kiristoos afoodhaan dhusan gaafa Kiristoosiin afoo geennu san ba'aan nuuf rabbaadhannee Kiristoosin bira dhannu ka facaafne daraaraan kenna sun bifa kam qabaata laata? Echuma lufnee dubbisna. Akkasumas hundi kennaa akkuma gatii kennaatitti nuuf herreegamee kennama. Waan qaamaan osoo jirru hojjenneef gaaris ta'e hamaa jedha. Kanaafuu akkuma gatii kennaatitti akkuma itti hojjannetti nuuf hin kafalamaa jedha. Waan adda gootu hundaaf itti gaafatamta. Gaaf tokko gaafa murteessan waan gaaris ta'e waan hamaa waan gooteef itti gaafatamta. Ammoo waan nama dhibu keessa waan namatti tolu keessa murtoon Waaqayyoo isa dogoggoraati miti. Murtoon Waaqayyoo isa sirrii ta'e kan firaan hin bitamne kan qarshii hin dallalamne adda yoo mana murtee keessaa nama beektan murtee jallisuu dandeettan adda yoo qarshii qabaattan murtee jallisuu dandeettan murteen dharaa murtaa'ee isiniif dhugaan kennamuu danda'a kan dhugaan keessan hin taane jechuudha. Garuu barcuma Kiristoosii dura taa'anii qarshii firri hin hojjetu. Beekumsi hin hojjetu. Waanuma adda facaafne gaafa lubbuun jirtan waan facaaftan santu isiniif murteessa jedha. Obboloota kiyya maal facaasna? Mata dureen dubbii kennaadhaa maaliin inni? Wanti hundumtinu gatii qaba. Kiristoos dhufee yaada. Adda Kiristoos dhufeetini obboleessa kiyya dastaa as ba'i. Obboleettii tiyya shaashe as ba'i. Mucattii tiyya itti yaastu as ba'i. Takka keessaniin maqaaf waama oduu jedhe maal facaasneerra maal qabanneetin afobbaana. Roomee boqonnaa 3:6-23 naa baasa. Yeroo waan hin jirreef roobaan dheeressa jettanii daddafee isinii deema. Roomee boqonnaa 6:23 irraa akkas jedha. Beenyaan nama cubbuu hojjetu. Beenyaan nama cubbuu hojjetu
du'aa jedha. Waaqayyo kana jalaa nu haa baasu. Beenyaan nama cubbuu hojjetu du'a. Kanaaf Waaqayyo inni Kiristoos Yesuusin gooftaa keenya wajjin tola kennamu garuu jireenya bara baraa jedha. Maqaa Waaqayyo haa ulfaatu. Kenna anaaf isiniif ka kennamu wanti torbaan inni ledhuuf nuufi kana. Anaaf isiniif ka kennamuuf ka qophaa'eeru ka gaafa Kiristoos dhufellee fudhannu ka ittiin wal jajjabeessinullee jireenya bara baraati. Ameen. Waaqayyo haa ulfaatu. Abdii kana waan qabnuuf as jirra. Jireenyi bara baraa waan jiruuf jireenya bara baraa akka argannu waan beennuuf asitti wal geenneerra. Eertuun kun ammoo gatiin cubbuu hagam akka fagoo ta'e, gatiin cubbuu hagam akka gad fageenya qabu, hagam akka guddaa ta'e nutti agarsiisaara. Cubbuun waan sossobdee Waaqa irraa nama balleessitu, ofirraa Waaqa irraa balleessitee kophummaa kan nama gootu. Haa ta'u immoo Waaqayyoon karaa Kiristoositiin jireenyi bara baraa nuuf kennameera. Abdiin kiyyaaf keessanii jireenya bara baraati. Karaa Kiristoositiin jireenya bara baraa arganneerra. Isaaf abdii saniif guyyaa har'aa wali qabamneerra. Iyyoobillee akkas jedha boqonnaa 4 lakkoofsa 8. Mee haalaan dhumarti kennaa iyyuu Iyyoobii boqonnaa 4 lakkoofsa 8. Akkan an argetti jedha Iyyoobiin naa dubbatu. Akkan an argetti warri waan hamaa qopheessani rakkina facaasan isuma hin haamatu jedha. Warri waan hamaa qopheessan rakkina san inuma haamatu jedha. Qara Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 7 irratti eertuu wal fakkaatu arginee turre. Cubbuun walitti hidhata qabuu fi hammeenya hojjechuun hundumtinu dhumarratti gatiin isaa akka hamaa ta'e, gatiin isaa akka du'a ta'e Galaatiyaa irratti ilaalleetin turre. Iyyoobillee deebiseetuma akkas jedhaan akka an argetti jedha, akka an hubadhetti, akka naaf galetti warroonni waan hamaa qopheessan, warroonni waan hamaa hojjetan rakkinuma san hin haammatu jedha. Fakkeenya boqonnaa 11 lakkoofsa 8 irratti namni jal'aan beenyaa sobaa hin argataa jedha. Qajeelummaan kan facaasu garuu gatiin isaa dhugaan argataa jedha. Maqaa Waaqayyoo haa ulfaatu. Namni jal'aan beenyaan isaa sobaa jedha. Namni sobaan beenyaan isaa qulqullummaa kan hin qabnedha. Haa ta'u immoo namni qajeelaan gaafa beenyaan isaa isaaf keffalameetiin jedhu, beenyaan isaa kan inni argateetiin jedhu jireenya bara baraa akka ta'eetiin jedhe argineetiin jenna. Namni sobaan beenyaan isaa hennaa inni argates kan hennaati yoo ta'an isa temporary jennu jechuudha. Garuu namoota qajeelaa akka keessanii kanaaf beenyaan Waaqayyo kenneetiin jedhu jireenya bara baraati. Isaa ka hin darbine, isaa ka eenyuunis hin fudhatamne. Fakkeenya boqonnaa 11 lakkoofsa 8 irratti namni jal'aani kan amma isin dubbisan jechuudha. Yaaqoobii 3:18 irra dhadhee daalleetiin jenne isuma kana ka jabeessu arganna. Karaa isa warra nagaa buusanii fi jedha. Sanyii qajeelummaa kennuuf nagaadhaan hin facaafamaa jedha. Qe'ee warra ollaa nagaa qabu, qe'ee warra nageellee midhaan isaanii nagaan hin facaafamaa jedha. Warroonni nagaa labsani isaaniif nagaatu ta'aa jedha. Warroonni dhugaa dubbatani isaaniif dhugatu ta'aa jedha. Warroonni garuu dhugaa dabsani, warroonni garuu haqa dabsani haqa isaaniitu daba. Yaaqoob akkasitti nu barsiisutti warroonni waan gaarii facaasani waanuma gaarii haamatu. Gatiin isaanii qajeelummaadha. Jireenya isaanii keessatti akka qajeelummaatti hin argatu. Wanti Yaaqoob nu ibsaa kana. Nagaa uumuun waan gaarii namaaf geessisa. Ofiifis ta'e kan birootifis.
nagaa gaafa uumtaniitiin jettan isiniif illee jireenya qajeela mee idduma geettanitti nagauma buusaa idduma guuttanitti nagauma nagaa buusuun illee akkuma qara isiniin jedhe filannoo wantoonni nama aarsan baay'een illee yoo jiraataniitiin jedhane garuu aarisan dhiisanii nagaa buusuun filannoo shaakaltii gaafata gaafa nagaa buuftani isiniifis nagatu ta'a ollaa keessaniifis nagatu ta'a isiniif ta'a Hosee boqonnaa 10 lakkoofsa 12 irratti Hoseen maal nu gorsaara qajeelummaadhaan facaafadha nama hamaa argitanitti daangaa namaa dhiiba uduma lafa badhaa qabu dhufee lafa keessan irraa sharaf baranalleen sharaf barettaanulleen sharaf gaafkaan dhufee maasaa keessan walakkama kaseenee yeroo argitan waaqayyo kasee heesoon as bira akkanu barsiisaa isaa miti qajeelummaan facaafadhaa jaara maasaa eenyullee hin tuqina eenyullee hin dhiibina daangaa eenyullee hin buqqisina nagaan qajeelummaan facaafadhaa jedha ija gaarummaan kennusi galfadhaa jedha maasii haaraa baafadhaa ka qabdan san irratti illee dabalaa kabraa hidhadhaa jechuu dhaqaatii fudhadhaa jechuu maasii haaraa baafadhaa yeroon kun jedha yeroo isin gara waaqayyotti gortanii hamma inni dhufee qajeelummaa isin dhangalaasutti eeggattanidha jedha maqaa waaqayyoo ulfaate haa ta'u yeroon kun yeroo of dhiibnu osoo hin taane yeroo deebii waaqaatiif qophoofnu yeroo gaarummaa facaafnu yeroo gaarummaa kenna walis sassaabnu malee yeroo wal dhiibnu akka hin taane Hoseen as biratti nutti dubbataara kanaaf yaa ummata waaqaa yaa saba waaqayyoo hinnaa kamiin ollee hinnaani gara waaqatti dhiyaannee gaarummaa sabaaf biyya addunyaatiif firaaf ollaaf ijoollee kennaaf hinnaan gaarummaa facaafnu bara kana bara kamiin olittillee barri nu waan gaarii hojjechuuf akka amantootaatitti hidhannee ka'uun nurra jiru bara kana barri kun bara namummaan nama keessaa badeeti namni gara busaayaatitti deebi'e gara jibbinsi ol ka'ee miilaan adeeme bara hammeenyi faana qaama godhatee qaxxi jedhee lama dhufe bara wanti waaqaa ammoo suuta suutaan karaa irraa bayaa deemaa kanaaf bara kana keessa Hoseen faa bara waan kana dubbatanii barri isaanii gaarii ture amma namni namoomaa bayeera cubbuun miilaan deemaatti sossobaa bifa biraa fakkeessaa cubbuun obaasaaran cubbuun bifa biraa godhatteetti kanaaf warroota sagalee addaa kanaan dhaga'ee ittiin jajjabaatee waan gaarii facaasu waaqayyo nu haa godhu waaqayyo hunduma keessaniyyuu isin haa eebbisu jireenyi keessan haa badhatu manaamanni keessan haa badhaadhu ijoolleen teessan karaa gaarii irra haa deemtu waaqayyo hunduma kennaa nu haa gargaaru guddadhaa harkanatti hin qabdanii